Sa'idoon salaam bira dhaqee salaamin kokkee qabeeraa jechuudha. Iddoo ishiin jirtutti barbaade dhaqee ammas. Sharka jira waan dumtu jechuudha. Salaam harka irra bar salaamaa itti seete anaaf Sumayyaan kun mari'anna waan dumaan wal beekna waliin jirran jettu. Maal Sumayyaan gaddaara barbaadeen dhabe walitti haasuuf hin jenneenna. Ani dhugaa hundumaa gadan baasaa ani sobu gadan baasaa. Sa'idoon immoo dhaqee jechuudha. Balbala bansiise. Akka gaafasi balbala banuu dide jettee duubarraan deebitee hafte seetanii giggim jedhee balbala bansiise jechuudha. Iddoo isheen jirtu balbala bansiise fataa'edha jechuudha. Eenyu akka ta'e of agarsiise. Isheen maa jettee sin assaqaayyaa hamma ati na hiraarsite hamma ati naman karaarsite hamma ati karaa bahaaraa nagashite hamma ati paaspoortii koo qabatte ganaan si hojjedha sin ajjeesaa ittiin bar gara beekasitti sin ajjeesaa ittiin na Sa'idoon maadha kan nama ajjeesu rabbiidha waaqadha na rakkanatu si ajjeesaa ittiin. Ana akkatti miti kan yoo mirena suutaan qindeessee akkana jeen waan an godhu godha. Amma moo asiiniitii fuudhuu dhuftee iyyuu jette. Haadha mucaa kee haati mucaa sun eessa jirti? Sa'idoonis maal godhe gaafata amma haadha mucaa kee yaaddee iyyuu jette. Isa suutadhee nana xaarra'an jettu seetan inde salaam harka jira dubbiin hin jedhe. Haxaarra'een biran gahaa nan mirkaneessa. Haxaarra'een biran gahaa. Ati haadha ijoollee kee maal gootee ishee haadha mucaa kee ishees maal gootee ani immoo sin dhiisu jette Salaam sin dhiisu. Paaspoortii immoo isa kana maalin itti godhaa miti garuu akkuma akkanatti narkaa fuute sana anis si assaqaayyeen sirkaa fuudha. Paaspoortii haaraa nan qaba garuu sa aroogee kana si assaqaayyeen sirkaa fuudha. Humnaan waan hin godhu godheen sirkaa fuudha. Ana Salaamin nan beektu jette. Ishee Yamanii maal hojjetti jara keenya? Sa'idoo Yamanitti kachedhee argamna Salaamis faana jirti. Sa'idoon achi deema taanaan isheenis achi jirti. Sumayyaa faana jirtu jedheen. Jiraachuu dhiisuu keenya maaliin beektaa jetteen jechuun akka waan jirra jechuu barbaaddeetu. Sumayyaa faana jirra. Kanaaf isheen koo waliin jirra jechuu barbaaddeetu. Sumayyaan jechuudha. Sumayyaan baay'ee soba adii sobdi. Soba adii sobdi laal. Gwaddeenyaashuu waan jettu an dhugaan gadi baasaaniin sobu jette. Salaam. Sumayyaan garuu abadan hin beeku waliin agarru jette. Ergasii immoo hin deemna naan jetteetti ani hin deemuun jedhee jette. Ani hin deemu ati deemin jedhee jette. Garuu jarri kun maali deemaniiru. Salaamillee Sumayyaan illee deemteetti booda ta'aa laala. Sobdee viidiyoo isa dura waraabde akka waan jirtu fakkeessiti malee deemteetti. Yamanii ishee dubartii Yaman fuudhuu dhuftee iyyuu jedhani. Otoo nuni jirruu moo jedhani to'anii jirruu moo jette. Haadha mucaa kee ishee sana ganaan haxaarraa jette. Hundayyuu haxaarreen ifaa godha. Nan ifoomsa. Haxaarreen ifoomsa. Maani Salaam dura teessuudha moo maani? Akkasatti bara. Haxaarrichee ifaa adargaallu aalichi. Idde bakka bu'aadha washee. Eenyutu filatee. Qulqulleessitee mirkaneessitee nu gara uummataatti ifoomsiti. Innaa Salaamii dhugaa dubbachuudhaaf Sa'idoo bira hafaan jirtu. Sa'idoo akkuma hin assaqaayyaa na jedhu kun assaqaayyaa jiru ammallee jechuudha. Sa'idoo duukaa bu'anii akka inni galman geessifanne sachi sammuusaa biizii godhanii sammuusaa waan biraatiin qabanii akka inni adeemsa cidhasaa maalisaa sana xumuramne namni gaafa aaru gaafa biizii ta'u gaafa dhiphatu maal godha bakka yiqirbiin jedhamne nattaafu bakka aara keessa cillat jedhee deemte akkas gochuudhaaf jedhaniitu
irratti hojjechaa yeroo jechuudha karaa karaadhaan irratti. Sumayyaan illee sobdeet malee Salaamiin kan erge isheedha yookaan Salaam faana deemteetti yookaan Salaamiin ergiteetti. Salaam jechuun immoo Sumayyaa caala nama Saidoo wal'aansoo qabee taaggaludha. Gitanii tumti wal'aansoo ishii nama Sumayyaa caala wal'aansoo qabu Salaamidha Saidoo jechuudha. Na ani Saidoon too majaara ishees barbaadu baate ishees umaa gaafachuu baate umaas jechuu baate. Innis maadhi haati mucaa sana jirti anam akkan shakkamitti hinafuu anillee qulqulleessuun qaba akka maqaan ku badeetti hinafuu anillee nan qulqulleessaa eessa jirti jennaan isheen immoo anarra Finfinneedha anarra Itoophiyaa Finfinneedha dhufee eessattan beekaatti ta'us immoo haxaarree qulqulleessanii sitti maayitti na argitanii yaa biyya itti hordoftoota kiyyee jette Saidoon na dhiisuu dide bakka Saidooni na hordofaa na biraa hafuu dide kuno mana namaan jiraanii araboota biraan jira asti barinatti reebee dhufee amma kana darajaa ol deemee dhufee gaamoo meeqa faaratti dhufee na biraa hinafu na hordofaa ani yoomin isa maqaasaa dhayanii yoomin isa hordofee isatu na hordofaa garuu ani isa hin dhiisu nan assaqaayyaanii nani maani Saidoo ittan taphadhaa itti aqimii koo hundatti agarsiisa paawurii koon agarsiisa itti na Salaamii hin danda'amtu dhugaa dubbachuudhaaf qaxxattees Yaman dhaquun shiyyuu hin beekon Saidoo eessa kee gashuu akka isaan barbaadan walii galanii Saidoon maal keessa akka galuu way akka hidhamu ta'een beeku poolisiin sitti waamaa ittiin poolisiin sitti waamaa sitti hundaa'u mana namaa keessatti dhuftee nana rakkistu poolisiin sitti waamaa ittiin jennaan waamii jedheen sinisiisaa nan eenyuun hiisisummoon ilaallaa waamii jedheen Saidoon baay'ee hin sodaatu garuu Saidooni otoo jara biraa hafee natti tola jara kana hordofus gaafachuus mucaa isaanii saqanii fi isaanii barbaadanii marmarsiisanii haa argatan of isaanii haa barbaadatan bakka mucaan gaawwanti mucaan kaalas nuun hin beekna maqaan isaa hin banne isaan achittaa balleessaman malee gartuu warra sana asitti maqaan isaa hin banne biratti hin badin malee maal nama dhibe jaruma bira dhaquu baate mataa nagaa jaras arguu baate jaras quunnamuu baate qofaa masataa amma sa jalqabes kana piroosesii jalqabe sana xumurate jaartiisa ishee ammaa jechuudha xumurate furatee gale kaalas nuun illee hin boqonnaa boqonnaa amne argalfidha waa'ee Saidoo sammuun keenya waggaa meeqa yaade sammuun keenya dadhabeera